Garee Faaxee Abbaa Biyyaa, Allahu Akbar! Baay'ee nama gammachiisa. Garee Yusraa Ibrahim, Yusraa Ibrahim. Dhiyaadhu Yusraa. Allahu Akbar! Garee Asmaa Abbaa Biyyaa, Allahu Akbar! Garee Sa'idaa Muhammad, Allahu Akbar! Garee Murshidaa, Murshidaa, Allahu Akbar! Maasha Allah, maasha Allah. Namatti tola baay'ee. Garee Hasanaat Shamsuu, Hasanaat Shamsuu, Allahu Akbar! Maasha Allah. Garee Haajaraa Abbaa Olii, Allahu Akbar! Haajara Abbaa Olii. Garee Yusraa Shamsuu, Allahu Akbar! Maasha Allah. Garee Mujaahidaa Saabiit, Allahu Akbar! Maasha Allah. Garee Rihaam. Garee Rihaam, Rihaam Muraadi, Rihaam, Maasha Allah. Garee Taayibaati, Maasha Allah. Garee Taayibaati, Allahu Akbar! Maasha Allah, Maasha Allah. Garee Na'imaa Abbaa Biyyaa, Allahu Akbar! Garee Muniiraa Yaasin, Allahu Akbar! Maasha Allah. Kun immoo garee Zubeeraa Abbaa Madad, Allahu Akbar! Inni itti aanu immoo garee Aishaa Umar, Allahu Akbar! Walii qayyaranu jarri. Garee Siyaam Habtaamuu, Allahu Akbar! Maasha Allah. Garee Aasiyaa Sa'iid, Allahu Akbar! Maasha Allah. Garee Nafiisaa Zaakir, Nafiisaa Zaakir, Allahu Akbar! Kan Nafiisaati. Garee Furdoosaa, Allahu Akbar! Furdoosaa hin jirtu? Dhume? Dhume? Isin immoo ani maqaan jara qabame akka Inni kophaatti kennamu gaa yeroo biraas hin danda'amu. Allahu Akbar! Kennaa kennuun ustaadaa kennuudhaa deeman ustaad shuma madamii dhufanii kennan. Allahu Akbar! Amma bootuma tokko dhaabbadhaatii sana booda yeroo ka'amu hirtanii fi jettu, warri immoo kaan hundi keessanuu fudhattanu malee akka hin deemne isiniin jenna. Itti aansuudhaan na dhagaa jirtu, warri dhiiraa as jirtu miti? Ee jedhaa kamaan hadhii eebbaa miti jettanii eebba keessanii miti, sagaleen isin keessa deebi'ee ee jedhaa as jirtu miti? Isin gammachiiseera? Tamsaasa Islaamaa Miidiyaa Barakaa. Hojiin kan kee guddaa halaalaa mul'ata. Sagalee Islaamaa mul'isuun beekamta. Halkanii fi guyyaa fiigdee tattaafata. Gaaraaf laga ceetee, baadiyyaa magaalaa, oliif gadi fiigda diinii kan kee jala. Jazaan kee jannata siif ta'uu kajeella.